ta'u malee darbatama garuu moo'ichi kan Waaqayyooti. Waaqayyo nama leenjisu malee namatti hin fayyadamu. Utuu sin leenjisin duulatti sin baasu. Utuu sin leenjisin itti gaafatamummaa sitti hin kennu Waaqayyo. Utuu garaa kee qoreen ilaalin iddoo guddaan sin gahu Waaqayyo. Dursee qoree sin ilaala. Waaqayyo kaayyoo nuuf qaba. Kaayyoo san hundumaa keessatti immoo gidiraaf qoomsi nuuf ga'uu danda'a. Seexanii naannoo keenya jira. Abjuu keenya gufachiisuu kan barbaadu. Karoora Waaqayyo nuuf qabu karaa tambisuu kan barbaadu. Xiyyaan seexanaa karaa miidhamatti darbata. Haa ta'u malee darbatama garuu moo'ichi kan Waaqayyooti. Gara kaayyoo Waaqayyoo hin geenye ayyaana Waaqayyooti. Akka ilaalcha namaaf Yoosef du'ee awwaalameera. Bineensi isa nyaateera. Abbaan isaa kan inni beeku Yoosef bineensa nyaate. Bineensatu ciree. Waaqayyo garuu kaayyoo biraa qabaaf ture. Harka diinaatti sallaanne Waaqayyo. Harka namaatti sallaanne Waaqayyo. Kaayyoo isaa biraan isa kenna. Ulfinni maqaa isaa fudhata. Saba Waaqayyo hundumti keenya iyyuu daandii fannoo irra jirra. Gaaddisa fannoo jala deema. Gaaddisa fannoo jala bu'aa bahii qaba. Yeroo baay'ee wanta abdii nama kutachiisa. Uleen diinaa baay'een namarra buufata. Sana hundumaa keessatti garuu Waaqayyo gaariidha. Waaqayyo mo'aadha. Kaayyoo Waaqayyoo eenyullee karaa tambisuu hin danda'u. Amantii Waaqayyotti ciccinee yeroo gidiraaf yeroo hamaa keessa dhaabannee darbuu dandeenya. Waaqayyo hunduma keenyaaf haa kennu. Kaayyoo isaa biraan hunduma keenyaa haa